Faawundeeshiniin Diibooraa daa'imman rakkoo saaleessa sammuu yookaan ootizimiif saaxilaman deeggaruuf hojii inni eegale hojii fakkeenyummaa qabuudha jedhan pirezidaantiin mootummaa federaalaa Taayyaa Asqasillaaseen. Guyyaan daa'imman rakkoo kanaaf saaxilamanii kabajameera. Kabaja guyyichaa irratti argamuun ergaa kan dabarsan pirezidaanti Taayyeen hojiin fakkeenyummaa gama kanaan faawundeeshinii Diibooraatiin hojjetamaatii jiru hojii irraa baratamuu fi dhaloota itti aanuttis dabarfamee himamuudha jedhan. አብነታችሁን የምንማርበት ነው። Fakkeenyummaan keessan kan irraa barannu qofaa miti kan dabarsinee dhaloota itti aanuttis haasofnuu fi himnudha. Hojiin keessan daangaan gara laafummaa eessa akka ta'e wal gargaaruu fi humni qabnu hangana akka ta'es akka of ilaalluu nu taasisa. Kanaaf wanti hojjetaa jirtan karoora keessan kan boorii keessattis qabaatanii waan fakkeenya ta'uu fi dhaloonni boorii isinitti boonudha. Hojiin isin hojjettan xiinsammuu daa'ima kanaa kan eeguuf yaala fayyaasaa akka argatan taasisa. Waan hojjetaa jirtaniif galatatu isiniif mala. Hojii faawundeeshiniin Diibooraa hojjetaa jiru daa'imman rakkoo akka kanaa waliin dhalatan carraa fi waan isaaniif malu hundaa akka argatan kan taasisuudha jedhan. ተሟልቶ ተሳክቶ እንደማንኛውም ኢትዮጵያዊ የሥራ ዕድል እንዲያገኙ ይህንን በር መክፈት ማለት ለኢትዮጵያ ታላቅ ተግባርና ድርጊት ነው ለማለት ይቻላል። karaa guutuu ta'een ulaa akka kanaa saaquu jechuun Itoophiyaadhaaf gocha guddaa fi kabajamaadha. Hojii akka kanaa hojjechuun daa'imman kanaaf abdii ta'uudha. Nuti isiniif jirra ittiin jechuudha. Daa'imman rakkoo akka kanaa qaban hedduutu jiru. Isaan dhokatanii akka hin hafneef deeggaruudha. Mana barumsaatti isaan fiduudha. Kanaaf gochi kuni gocha eebbifamaadha kan jennuufi. Daa'imman rakkoo akka kanaa keessa jiran deeggaramuun tumsa isaaniif malu argachuun ammoo mirga karaa seeraa biyyattiin isaaniif kaa'ame waan ta'eef jabaachuun gocha akkasii irratti hojjechuun hojii qaamolee hunda ta'uu qaba. Pirezidaanti Taayyeen itti dabaluun akka jedhanitti guddummaan hawaasa tokkoo kan inni ittiin mul'atu barnootaan cimuu beekumsa olaanaa qabaachuu qofaa osoo hin taane namoota rakkoo akka kanaa qaban isaan gidduutti argaman jajjabeessuu deeggaruu fi tumsuu yoo danda'anidha jedhan. የማህበረሰብ ትልቅነት የሚገለጸው guddummaan hawaasa tokkoo kan ibsamu yookaas kan mul'atu daa'immanis haa ta'u namoota umuriin rakkoo akkasii qaban isaan gidduutti argamanii eeguu tumsuu fi kunuunsuu yoo danda'edha. Yoo akkas hin taane wanti haasofnu hunduu safuu eeggachuuf qofaa afaaniin haasofnee kan biraa dabarru ta'a. Kanaaf guddummaa akka biyyaattis ta'ee dhuunfaadhaan qabnu agarsiisuuf dhugaadhaan garaa keenya irraa akka faawundeeshinii Diibooraatti hojii namoomaa hojjechuu qabna. Irra deebi'een jedha hojiin faawundeeshinii kanaa hojii nama boonsudha. Akka hawaasaatti guddummaan kanaan kan mul'atu yoo ta'u namni tokko ammoo dhuunfaadhaan nama guutuudha jedhamuuf kan dandeettiinis ta'e humnaan isaa gad ta'e deeggaruu tumsuu fi eeguu yoo danda'e ta'us itti dabaluun dubbataniiru. ሙሉ ሰው ልንባል የምንችለው ሌሎችን በማሳደግና ከፍ በማድረግ ነው። nama guutuu jedhamu kan dandeenyu namoota kaan guddisuu fi ol kaasuudhaani. Kanaaf namni kamuu gama kanaan eessan jiraa jedhee of gaafachuu qaba. Yeroo itti aanutti dhimmi namootaa rakkoo akka kanaa fi kan biraa qaban deeggaruun tarsiimoodhaan dabaalamee kan hojjetamu ta'a. Hojiin dhaabbilee dhuunfaa muraasaa fi gama mootummaan hojjetamaa jiru gara hawaasa bal'aattis makamee waloon irratti hojjetamuu ta'a.